الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه. Duuba waan rabbii isaa irraa odeeysa keeysatti. تبارك وتعالى. Rabbiin guddatee ol ta'e. قال. Qaala ni jeeya. إن الله كتب الحسنات. Rabbiin gaarii nami dalagu ni kataba jan. والسيئات. Hamtuu nami dalagillee ni katabaa jan. ثم بين ذلك. Eeganaa nabiyyiin katabuu sun ni bayaanseya. فمن هم بحسنة. Namni gaarii takka hin yaade. فلم يعملها. Gaarii sun dalagu baate. كتبها الله تبارك وتعالى. Rabbiin ol ta'e ni katabaa jan. عنده. If biratti. حسنة كاملة. Gaarii guutuu godhee katabaa jan. وإن هم بها. Yoo gaarii sun hin yaadee. وعملها. Akkuma yaade dalage. كتبها الله 10 حسنات. 10 katabaa. إلى 700 ضعف. Hanga dachaa 700tti. إلى أضعاف كثيرة. Hanga dachaa hedduu katabaa nama kana imaanni isaa wal dabalala. Ha 10 katabaniif jira. Ha 700 katabaniif jira. Hammaas ilaa adaafin kasiira katabaniif jira jechuudha. وإن هم بسيئة. Yoonii fi hamtuu yaade. فلم يعملها. Duuba dalagu baate rabbi كتبها sodaatee. الله عنده. Rabbi sodaatee dhiise jennaan. Rabbiin biranni katabaa jan. حسنة كاملة. Toltuu guutuu godhee. وإن هم بها. Yoo isin yaadee. وعملها. Duuba akkasuma dalage. كتبها الله. Rabbiin ni kataba jan. سيئة واحدة. Dilii takka godhee jechuudha. متفق عليه. آية. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عندك يقول. أنجو. انطلق 3 نفر. نمني سدين يا أنجل. ممن كان قبلكم. نموت سنين درار راخنتان. حتى أواهم المبيت. أنقبلتين إسام ميستي. إلى غار. قم قدتك. فدخلوه. نسينا. فانهدرت الصخرة. لخان بروراتيا. من الجبل. غاررا. فسدت عليهم الغار. قديس عن الرجفتين. فقالوا. دوب جرخ النجن. إنه. شانين. لا ينجيكم. لا ينجيكم الرئيس باسوجا. من الصخرة. لخاخنرا. إلا أن تدعوا الله تعالى. يا رب خدت تملي. بصالح أعمالكم. تلتو غاري تلتو دلقاتي سنيتين توصلتني يا رب خدت تملي راجا. قال رجل منهم. نمي تقدو بيسان الرانجي. اللهم كان لي أبواني. يا ربي هذا أبان نافتيجي. شيخاني. من قدو خنتان. كبيراني. قدو خنتان. وكنت لا أخبق. وكنت أنتيجي لا أخبق. خنراتا كنني. قبلهما. إسال لمن درت. أهلا ولا مالا. ورخيا فريخيا فيز. أنا أبي. نام فقاتيجي. طلب الشجر. بربان مخا. يوما. بياتكو. فلم أرح عليهما. إسال لمن رتين ديبنيجي. حتى ناما. أنك إسال رفنتي. وحلبت لهما. حلبت لهما. إسال لمن ابن المجي. وبوقهما. إرات ساني. فوجدتهما. إسال لمن نركيجي. نائمين. رفوتو. فكرهت. دوبنين جبيجي. أن أوقظهما. إسان كاسو. وأنا أغبق. أنا ما سرات خنو. قبلهما. إسان لمن درتي. أهلا أو مالا. ورخيافيس. فلبست. دوبنين تايجي. والقدح. على جبني. على يدي. أركا خوتر رجلون. أنتظر. إيقوداف. استيقاظهما. دمكي إسان لمني. حتى برق الفجر. أنك فجرين نتي فجرتيجي. والسبية. على جولنتيا. يتضاغون. إيجتونجي. عند قدمي. إلى خوبرا. فاستيقظا. أكسد دمكني. فشربا غبوقهما. إلى تساني لغنيجي. اللهم إن كنت فعلت ذلك. يا ربي يوخني نكس دلقته. ابتغاء وجهك. برباد فول خيتيتي. ففرج عنا. مرابنيجي. ما نحن فيه. إن كيل نتخيس جرتنا. من هذه الصخرة. أخاخنا الرسول خنتاتيجي. فانفرجت شيئا. واتكوني بنمتجن. لا يستطيعون الخروج منه. أمر أبون دندنيجن. قال الآخر. خانجي. اللهم إن كنت لي. يا ربي إنه شانين كانت لي نفتاتيجي. ابنة عم. Intala deeraan naaf ta'ee je. كانت أحب الناس إلي. Irra jaalatamtuu namaan na bira taatee je. وفي رواية Riwaayaa takkatti كنت أحبها isii kan jaaladhuun ta'ee je. كأشد ما يحب الرجال Akka النساء. irra jabaa waan dhiirti dhalaa feetu. فأردتها Duuba isiiniin fedhee je. عن نفسها Lubbuu isii irraa فامتنعت na مني diddee je. حتى علمت بها Hanga isii qubattutti سنة من السنين. Amanni amata abaaree irraa ta'e tokko فجاءتني na dhuftee je. فأعطيتها 20 و100 دينار. Diinaara 220 kenneefii je. على أن تخلي Isiin qulleessuu irratti بيني وبين na نفسها. Isii fi jidduu isiitii fi jidduu lubbuu isiidha. ففعلت. Beeynii jidduu kiyyaa fi jidduu lubbuu isii qulleessitee nu jidduu hiikuu irratti fafaalat haa jettee je. حتى إذا قدرت عليها. Hogguun isii irra mijjeeffadhe. وفي رواية Riwaayaa takkatti فلما قعدت بين miila lameen رجليها isii jidduu hogguun taa'e قالت qaalat ni jettee je. اتق الله Rabbi sodaadhu ولا تفض الخاتم amartii tanan diigin jette je. إلا بحقه. Ni kaana godhattu malee lalaa akkasiitiin maletti ni kaana godhattu maleedha jettee je. فانصرفت عنها. Isii irraa garaan galee je. وهي أحب الناس إلي. Haala isiin irra jaalatamtuu namaa na bira taateen وتركت الذهب maallaqa illeen hin dhiisee je. الذي أعطيتها. Maallaqaan kanneef sun. اللهم إن كنت فعلت ذلك Yaa Rabbi yoo kaniin akkas dalagu ta'e ابتغاء وجهك barbaada fuula keetiitiif فافرج عنا yaa Rabbi nurraa banii ما نحن فيه. Xiqqii nuti keessa jirru tana jecha. فانفرجت الصخرة. Dhakaanni banamte jan. غير أنهم Ammoo kanaa jennu malee لا isaan يستطيعون الخروج irraa منها. ba'uu hin danda'anii jan. وقال الثالث Sadaffaani je. اللهم إني Yaa Rabbi ani استأجرت أجراء fuulii takkaniin ol fadhee je. وأعطيتهم أجرهم Fuulii isaaniin kenneefi غير رجل واحد nama tokko malee ترك الذي له ujuraa isaa sun fuulii isaa sun ni dhiisee je. وذهب Ni deemee je. فثمرت Duuba ni horsiisee je. أجره Ujuraa isaa sun حتى كثرت منه الأموال. Hanga horiin irraa heddummaattutti وجاءني duuba na dhufee je. بعد حين Eega zamana guddaati. فقال يا عبد Yaa الله gabricha Rabbii jeje. أدي إلي أجري. Fuulii tiyya sun naa kannii jeje. فقلت Duuba niin jeeniya. كل ما ترى من أجرك Wanni gartu kun cufti fuulii teetiin jeeniya. من الإبل والبقر Horii fi gaallinis والغنم re'eenis والرقيق. gabrinis. فقال يا عبد Yaa الله gabricha Rabbii لا jeje. تستهزي بي. Natti nan jamin naan jeje. فقلت Faqultu niin jeeniya. لا أستهزئ بك. Sitti nan jamuun jeeniya. فأخذه Duuba ni fudhatee je. كله Ufa isaa فاستاقه ni yaafatee je. فلم يترك منه شيئا. Waa takka irraan dhiifnee je. اللهم إن كنت فعلت ذلك Yaa Rabbi yoo kaniin akkas dalagu ta'e ابتغاء وجهك barbaada fuula keetiitiif فافرج عنا ما نحن فيه. waan nuti keessa jirru kana nurraa banii je. فانفرجت الصخرة Dhaqaan ni banamte jan. فخرجوا يمشون. Akkasitti fakarajuu baan yamshuuna deemaadhaati lala. متفق عليه. Amma niyaan gaariin toltuun gaafa nagayaa carraaqan gaafa rakkatan nama baaftii jechuudha. Ammaas dalagaa fiitiin tawassulan mashruu ijaamaa tawassulli bakka lama adda ba'a. Tawassulan mashruu'ii fi tawassulan khayra mashruu'itti adda ba'a jechuudha. Achirra bullaa.